kabajama of jalatamu hordoftota tifi mwa nagano waqiyo sinifa bayatu sagale waqiyo kabat irra kesan kananjiru an obolesa kesan ujeta wangela mitiko agariti thorbanota la mandarbef sagale waqiyo lojin ilalaturun kenyan yadatama arras kutakana dubifne sagale waqiyo tafufnu machafa agiraji chabakonna toko lakopsa sadif avur dubifanne kutakenye tifufna yomus dubi waqiyo garaha agiraji charufe ya sabako manni qulqullummaa ko kun diigame utuu jiru ofii keessanii mana ba'eessatee ijaarame keessa taa'uun yeroo isaatii kadhanna. Gaarummaa keef gooftaa si galateeffanna, galanni siif haa ta'u. Sagalee isaa ergee saba isaa fayyise boolla du'aa keessaa isaan baase jedhamee caafamee jira. Sagaleen kee boolla du'aa keessaa nama baasa. Cubbuu nama awwaale, rakkina nama awwaale, dhukkuba nama awwaale keessaa nama baasa. Sagalee kee nuuf ergi, nutti dubbadhu maqaa Yesuusiin, ameen. Mata dureen nuyi olii wajjin jalqabnee jirru gaaffii waaqayyoof deebii kenni kan jedhudha. Macaafa qulqulluu keessaa akkuma amma dubbifne macaafa ageraa jechaa boqonnaa tokko lakkoofsa sadii fi afur dubbisnee ittiin kutaa keenya jalqabnee turuun keenya ni yaadatama. Kutaa kana gaafa laallu hiikuma maqaa isaa irraa kaanee ilaalaa turre. Aage jechuun gammachiisaa yookaas kan guyyaa cidhaa dhalate jechuu akka ta'e erga ilaallee booda raajiin kun erga sabni Israa'el boojuu Baabiloon waggaa 70 booda gara Yerusaalemitti galee booda ergaa barreeffamedha. Sababni isaa akka kakuma ofaatti nama kana booda raajonni jiran raajii Zakkaariyaasiidhaaf Milkiyaasiidha. Milkiyaas immoo gaafa laallu Milkiyaas booda immoo bara ce'umsaa kakuma ofaarra gara kakuu haaraatti. Barri sun bara dukkanaa bara jedhamu. Milkiyaasii amma yowwaanni cuubaatti waggoonni jiran bara dukkanaa jedhamu. Isaan kun waggoota 400 jira. Kanaafi bara ce'umsaati barrisa. Raajiin kun erga namni Waaqayyoo Qiroos biyya Baabiloon irratti moo'e sabni Iyyuudaa biyya boojuudhaa gara biyya isaatti deebi'ee galee booda Yerusaalem keessatti manni qulqullummaa akka ijaaramuuf ergaa dubbate. Yeroonsaa erga biyya boojuudhaa galanii booda sabni Israa'el ijaarsa mana qulqullummaa jalqabanii lola ormarraa itti dhufeef jecha waggaa 16 mana qulqullummaa kana utuu hin ijaariin addaan kutanii turan. Guyyootatti manni qulqullummaa kun waggaa 16 addaan cite keessatti kan isaan gochaa turan Waaqayyoo saba kanaa qulqullummaa irraa barbaada. Sababni isaa saba ormaajjiin ol makattanii fuudhaaf heeruma hin raawwatinaa jedhe. Inni kabiraan Waaqayyoo sabni kun gara isaatti deebi'ee akka inni yeroo hundumaa isa waaqessu isaaf hojjetu of kennee yaada isaa guutu isa biyya garbummaadhaa isa baase Waaqayyoon akka yaadatu ture. Haa ta'u malee sabni kun gara cubbuutti kufe mootii ormaarraa erga abdiin isaan kutachiise booda cubbuutti akka isaan kufan yeroo sana keessa kun wanti isin gochaa jirtan yeroo isaatii jedhee yeroo inni gaaffii kana jalqabu argina. Kanaafi wantoota gurguddaa afur akka of keessaa qabu laallee irraa isaanis qulqullummaa dhiisee yerootti sabni Yihudaa karaa cubbuutti deebi'ee yookaas gara cubbuutti goree ilaalaa turre kanas aagee boqonnaa tokko lakkoofsa 3-11 ilaalleerra. Inni lammaffaan ergaa isaan ijaarsa mana qulqullummaatti deebi'anii Waaqayyoo gara erga isaan ijaarsa mana qulqullummaatti deebi'anii Waaqayyoos yaada isaa gara isaaniitti deebise sabni kun gara jajjabaachuutti akka isaan dhufe kutaa kana keessatti ilaalaa turre. Kanas aagee boqonnaa tokko lakkoofsa 12-15 kutaa jiru dubbifneerra. Sadaffaa irratti abdiin ijaaramuu akka jiru saba kanaaf Waaqayyoo abdii abdachiise kanas ilaalleerra. Akkuma macaafa qulqulluu keessaa Izraa boqonnaa 10:2 irratti ammayyuu Israa'elotaaf abdiin jira jedhu san ammayyuu Israa'elotaaf abdiin jira jechuu qofa miti jechi kun jecharraa citee haasa'amudha. Danuuma sabni kun fuudhaaf heeruma ormaa wajjin raawwatee gara Waaqayyootti gadde abboonni Waaqayyoo cabsanii daandii Waaqayyoo irraa goranii wanta Waaqayyoo irraan barbaanne raawwatan keessaa ammayyuu Waaqayyoo saba kana gatee hin dhiifne Israa'elotaaf abdiitu jira jedha. Kanaaf abdiin ijaaramu abdiin yaadatamu akka jiru yerootti karaa raajii kanaa Waaqayyootti himaa ture. Afuraffaa irratti immoo
barrio qabamu tokko dhufa akka jirutimi inni kun immoo raajicha aage boqonnaa lama lakkoofsa 12 amma 23 guutummaa isaa gaafa dubbifnu yeroo yaadatamu yeroo ol qabamu tokko akka dhufu kufaatiin mootummaa ormaa yookaan ciqilee ormaa irraa erga kufee booda ol kaafamu mootummaa Zerubaabel mootii Yuudaa akka dhufa jiru barri dhufa akka jiru yeroo yaadatamu dhufa akka jiru waaqayyo karaa raajii kanaa ittimi. Kanaaf ergaawwan gurguddaa sadan kanarratti xiyyeeffatee namni waaqayyo kun ergaa kana dubbachaa ture. Egaa waa'ee mana qulqullummaa waaqayyoo gaafa kaafnu manni qulqullummaa waaqayyoo addaraasha nuyi diriirsinu kana miti. Fakkeenyaaf bilookkeetti haa ta'u addaraasha nuyi lafa kanarratti qorqoorroodhaan hojjennu haa ta'u isa utuu hin taane jechi kun maal ijjiin ol qabatan isa duraa qoromtoos boqonnaa sanii lakkoofsa 16 hanga 18 kutaa jiru jin sagalee ol qabatu. Akkana jedhaa macaafni qulqulluun gaafa dubbatu isin mana qulqullummaa waaqayyoo akka taatan hin beektaniire kunis mallattoo gaaffiin akka jedheetu. Namni mana qulqullummaa waaqayyoo balleessa immoo waaqayyoo isa balleessaa'ed manni qulqullummaa inni kan waaqayyoo qulqulluudha innis immoo isinumaedha. Kanaafi namni akka biyya lafaatti nuyi ogeessa ofiin jedhu ogummaa isa biyya lafaa dhiisee gara of deebisee waa'ee jireenya isa biyya lafaatti gowwaa ta'e isa jireenya bara baraatti yoo afshaalate namni akkasii eeyyee sirriin ogeessadhaedha. Garuu namni waan biyya lafaa kana hundumatti ogummaa godhate isa sana hin beeku yoo ta'e namni akkasii gowwaadha. Kanaaf waa'ee mana qulqullummaa gaafa qabnu jechoota teoloojiidhaan ekileeshiyaa jecha jedhu wajjin ol qabsiifnee haasaa turre. Jecha ekileeshiyaa jedhu waa'ee ijaarsa waldaa yookaas immoo addaraasha jedhamaan argamu isa maallaqitti ijaarame utuu hin taane sanicha isa manicha keessatti walitti qabamedha. Kana jechuun warra gara yaada waaqayyootti deebi'anii saba waaqayyootti amanan jechuudha. Warra mootummaa dukkanaa keessaa gara ifaatti dhufan warra yaada waaqayyootti walitti qabamanii akeeka waaqayyoo keessa jiraachaa jiran saba waaqayyoo furame jechuudha. Kanaaf jechoonni kun arraa waa'ee aagee raajicha gaafa qabnu eeyyee yeroon sun yerootti mootummaa Faarisii waggaa 70 sabni kun garboomaa ture waan ta'eef akkuma Ermiyaas raajicha boqonnaa 29 lakkoofsa 10 irratti ani mooticha Baabiloonii waggaa 70 erga hojjete booda saba kana biyya isaaniittiin isaan galchedha. Afaan Ingiliffaansaa ayiriitaarritu Yerusaalem jedha. Gara Yerusaalemittiin isaan deebisan isaan achi keessatti dubbate kana qofaa utuu hin taane akka kutaa kana keessatti isa duraa qorantoos boqonnaa sadii lakkoofsa 16 wajjin ol qabsiifnee gaafa haasofnu isa isaan ijaarsa isa tokkoffaa isa lammaffaa bara Naahimiyaafaa bara Zerubaabelfaa bara Zakkaariyaasfaa ijaaran utuu hin taane arra kana sittimu mana qulqullummaa waaqayyoo saba yaada waaqayyoo keessa jiraachaa jirudha. Kanaaf isin mana qulqullummaa waaqayyooti. Egaa bara keenya keessa namoonni mana qulqullummaa waaqayyoo yeroo jedhu saba diiganii mana ijaarrachuun dhaloota harcaasanii ofii jiraachuun lubbuu balleessanii ofii jiraachuun amantoota gargaraa arganii ofii jiraachuun kun yeroo isaatii waaqayyo gaaffii kana gaafateera. Kanaaf macaafa qulqulluu jiru ol qabsiifnee akkuma dhalli namaa waaqayyoon gaaffilee hedduu gaafachaa oolu waaqayyoos dhala namaa gaaffii baay'ee gaafataa jira. Dhalli namaa gaaffiin sadaan kan qabu waan baay'ee gaafachaa oola. Inni kaan gaaffii gaa'ilaa, gaaffii qabeenyaa, gaaffii manaa, wantoota hedduu gaafata, gaaffii makiinaa, waan hedduu gaafachaa oola dhaloonni. Yeroo isaa yerootti hamma ammoo barri hamaa kuni yerootti baay'ee dhaloonni chaalenjii gurguddaa keessumsiisaa jiru waan ta'eef akkuma kana akkuma dhalli namaa waaqayyoon gaaffii baay'ee gaafachaa oolu waaqayyoos dhala namaa gaaffii baay'ee gaafachaa jira. Isaan keessaa qabxiilee muraasa ilaalleera. Inni tokkoffaan ati eessa jirtan kan jedhudha. Kana gaaffiin kun gaaffii waaqayyoo hundumaa namootaaf dhiyeessaa oolu. Waaqayyo yaada isaa keessa akka nu jiraan nu barbaada. Garuu dhaloonni immoo yaada waaqayyo keessa jiraachaa jiraayi. Kanaaf waaqayyo eessa jirta jedhee yeroo inni gaaffii dhiyeessu wal wajjin ilaalaa ture. Kanas macaafa seera uumamaa boqonnaa 3 lakkoofsa 9 irraa kaafnee wal wajjin ilaalaa ture. Kutaa kana keessatti waa'ee nama jalqabaa Addaamin argina. Addaam namni jalqabaa kun biyyoo lafarra kan waaqayyo isa hojjete yookaas isa tolchee gara jannata Edenitti dhaqee geesse. Jannata jechuun qannoo jechuudha, gammachuu jechuudha. Iddootti gammadanii jiraatan iddootti namni yeroo hunduma boqonnaadhaan jiraatu. Kanaaf jannata Eden waa'ee Eden sana gaafa kaafnu waa'ee seenaan waa'ee jannata Eden namni jalqabaa Addaam keessa kaa'ame sun akka seenaan macaafa qulqulluu ibsutti biyyi kun
biyya Israa'el irraa gara baha biiftuutti argamtudha. Haa ta'u malee achi keessaa biqiloota gosa garaa garaa jira. Biqilaan jireenya kennu jira. Biqilaan isaan namni yoo nyaate amaaf tola adda baasu jira. Kanaaf Waaqayyoo ayyamas kaa'eera, mirgas kaa'eera, dirqamas kaa'eera. Kanarraa nyaadhaa, kanarraa immoo hin nyaatinaa. Kun qajeelfama Waaqayyoo kaa'edha. Waa'ee biqilaa sanaa qofa miti Eden keessaa kan ilaallu bishaanota gurguddaan afur Eden keessaa burqu. Innis inni jalqabaa bishaan Phishoonidha. Bishaan Phishoon guutummaa biyya Awulaatti naannee yaa jedha. Uumama boqonnaa 2 lakkoofsa 10 irraa kaafnee gaafa dubbifnu. Bishaan inni lammaffaan bishaan Giyoonidha. Bishaan inni Giyoon immoo guutummaa biyya Kuushitti naannee yaa jedha. Bishaan inni sadaffaan bishaan Xegroosidha. Inni immoo fuullee mandaraa Azoritti argamadha. Bishaan inni afuraffaan bishaan Efraaxiisidha. Bishaan Efraaxiis waa'ee bishaan Efraaxiis baruudhaaf gadi fageenyaan faaruu Ermiyaas boqonnaa 3 lakkoofsa 13 kaafnee dubbisuu dandeenya. Kanaaf bishaanonni kuni amma bishaanni baniisaa baanoo itti roobetti biyyi kun biyya filatamtuudha. Bishaanni kun bishaan hojii hojjechaa turedha. Garuu bara bishaanni baniisaa roobe baranee keessa boo'iin kun dhoorraa kan ka'e amma jenneti Eden kun baay'ina namaarraas kan ka'e eessa akka isheen jirtu bakki sun beekamaa akka hin taane seenaa macaafa qulqulluutu ibsa. Haa ta'uuti Waaqayyo Addaamiin eessa jirta gaafa jedhu Addaamiin yaada isaa keessaa waan dhabeebiidha. Addaam eessa jirta jedha. Waaqayyo Addaamiif gaafa gaaffii kana dhiyeesse iddoo Addaam jiru wal aaree miti. Kun gaafa ilaallu macaafa qulqulluu keessaa macaafa Isaayyaas boqonnaa 14 wajjin waan ol qabatu tokko isinitti hima. Macaafa Isaayyaas raajicha boqonnaa 14 lakkoofsa 13 kaafnee gaafa ilaallu kufaatii seexanaa wajjin waan ol qabatu Addaam yawwaan Waaqayyo Addaamiin ergachi kaa'ee booda yawwaaniin gargaartuu godhee kenneef. Mee kana irratti wal tokko badha. Achi keessa gaafa kaa'ee kanarraa yoo nyaattan mirga qabdu. Kanarraa yoo nyaattan garuu hin duutu jedhee itti neera. Kana jechuun dhalli namaa daandiin itti abboomamudha. Mukkeen lamaffaa kun daandii dhalli namaa itti abboomamuu isaa itti mul'atudha. Isa booddee itti dhanna muktichi inni Waaqayyoo kanarraa nyaadhaa jedhe yoo kanarraa nyaattan immoo hin duutu jedhe maal kan jedhu boodatti adeemna. Daandii abboomamuu dhala namaati. Kanaaf utuu isaan. Abboomamanii muka Waaqayyo jedherraa hin nyaanne ta'e abboommii kana cabsanii muka Waaqayyo hin nyaatina jedherraa hin nyaanne ta'e mootummaan Waaqayyo tola. Kanaaf ilmi namaa yoo gadi of deebisee foon uffatee dhalachuun waan barbaachisu miti. Maaliif yoo jette sababni isaa dhalli namaa akka inni eenyummaa Kiristoos isa sirrii baruuf ilmi namaa foon uffatee kan inni karaa namaa dhufee dhalate. So jireenya bara baraa tola mootummaan Waaqayyo tola ture. Haa ta'u malee yeroon sun Isaayyaas boqonnaa 14 keessatti caafamee kan jiru waa'ee kufaatii seexanaati. Seexanni ergamoota Waaqayyoo keessaati hundumarra baay'ee uumama addaa kan qabudha. Macaafa qulqulluutu jedha bareedina addaa kan qabu ogummaa addaa kan qabu siyaayina addaa kan qabu sulxaana addaa kan qabu seexan. Teessoo Waaqayyoo gaditti ergamoota hundumaa irratti ajajaa ture jedha macaafa qulqulluu. Seexanni gaafa of tuulee iddoo Waaqayyoo isa kaa'e gaafa iddoo sanaati gaafa ka'e iddoo Waaqayyoo nama kaa'e gadhiisu. Of tuulummaadhaan ka'e iddoo Waaqayyoo kajeele iddoo Waaqayyoo fudhachuu barbaade. Kanaaf sababa seexanaa ergamoota gidduutti illee garaagartummaan wabeera. Waaqayyo seexana utuu gadi hin darbatin Mikaa'el angafoota ergamoota akkami ta'u muudama isaa laate. Ergasi guddaan lolli guddaan erga ga'e seexanni yeroo jalqabaaf eessarratti darbatame isa jedhu seexanni qilleessarratti darbatame. Seexanni erga qilleessarratti darbatame isa seexanni iddoo lafa jalaatti darbatame yookaas hidhamee jiru sanatti yoo danda'ame gara boodatti adeema. Seexanni qilleessarratti darbatame sababni isaa teessoon Waaqayyoo gaditti samiin kun kan hoogganaa jiru Mikaa'el ergamaadha. Biyya lafaa kana immoo nama jalqabaa isa ta'e Addaamiif Waaqayyo biyya lafaa kana bulchuuf hoggansa kenneera. Kanaaf seexanni bakka itti baqatu hin qabu yoo ta'e biyya lafaa yoo dhufe hoggansa Addaam jala galuu qaba. Asii ol ba'uudhaaf immoo achi kufee gad darbatameera. Kanaaf Waaqayyo qilleensarra isa kaa'e yookaas qilleensarra akka inni guyyaa firdii eeggachuudhaaf qilleensarra turuuf gad darbate qilleensarratti. Kanaaf Daani'eel maal jedhe kadhata Daani'eel guyyaa 21 inni qilleessarra ture sun isa darbatame qilleessarratti akka inni sulxaana harkaa fuudhame qilleessarratti gad darbatame adabaaf gad darbatame sanaa. Kanaaf Phaawulos maal jedha nuyi yaabbaloo tokko namoota foon uffatanii wajjin wal aansoo hin qabne utuu hin taane
ummoota aboo qaban machoota afuroota xuraaho warra qillee sanatti aboo qaban wajjin wal aansoo wal qabna jedha. Ilaa dhaggeeffadhu. Inni wal aansoo wal qabna jedhu machoonni afuroota ama inni qilleensarra jiru sun isa gaafa gad darbatamedha. Inni Daani'eel kan akkasuma guyyaa 21tti qilleensarratti qabe sun isa gaafa mirga waaqayyoodhaa gad darbatamedha. Kanaaf seexanni qilleensarra rakkinaan turuu waan hin dandeenyeef ol ba'uudhaaf kufeera abdii kutateera waan ta'eef karoorri isaa inni jalqabaa gara lafaatti gadi dhufee ilmaan namaa gowwomsee sulxaana fudhatee biyya lafaa kolonii jala galfachuudha. So kanaaf seexanni bofa fakkaachuudhaan garee waan naqee yeroo sana ilaala dhaggeeffadha. Seexanni garee waan gaafa dhaqe yeroon sun yerootti mirgi walqixxee jiru yerootti waaqayyo nama hundumaaf mirga laateedha. Fakkeenyaaf Addaamiidhaan hojii kan hojjedhu Yohaanaas immoo kan hojjedhu waaqayyo waan hojii gargar baase hin qabu. Kanaafuu jarri kun maal godhani? Addaamii Yohaanaasiidhaan qophaatti dhiise hojii waaqayyootti kenne yookaan tajaajilaaf gara dirreetti ce'e. Tajaajilli isaa kun maal isa jedhuuf? Abbaa Eden keessa jajjabeessuudhaaf hojjechuudhaaf miidhagsuudhaaf ba'e. Yohaanaan ammasitti seexana argatee dhufeetu akkana jedhe dhuguma waaqayyo kanarraa nyaadhaa kanarraa immoo hin nyaatinaa isiniin jedhee jedhe. Laa karoorri seexanaa inni guddaan bulchiinsa Addaam harkaa fuudhudha. Biyya lafaa kana kolonii jala galfachuudha. Innaan heeyyee jettee gaafa kamitti himtu yoo muka kana nyaattan akkasaa taatu. Kanaafiyyuu muka kana nyaadhaa jedhee gaafa seexanni gowwomsu muka kana hija mukaa kana nyaattee fuutees immoo isaaf kennite. Lachuun isaanii gaafa nyaatan qullaa ta'an gaafa ta'an maal jedha akka qullaa ta'an arganii yerootti sagalee waaqayyoo milloo soqoqsaanillee waaqayyoo Eden keessaa dhagaan baqatanii dhaqanii baala harbuu ciranii qullaa isaanii ittiin dhoffatan. Qullaa isaanii ittiin dhoffatan. Waaqayyo yeroo kanatti dhaqeekkanan Addaam eessa jirtan? Erga Addaamii waame booda ani qullaa koo ta'ee si dhokadhee jennaan sagalee soqoqsaa miilla kee Eden keessatti dhageenye si dhokadhe jennaan yoonaa akka qullaa taate maaltu si barsiise? Yoonatti mukaniin irraa nyaatan asiniin jedhan sanarraa nyaattan jechuudha. Erga jedhee booda Addaamiin gadi baasee muka jireenyaa kanarraa deebi'ee namni kufee akka hin nyaanneef karaa harka mirgaatti korbeeniif billaa ibiddaa isa naanna'u sanatti laate eegduutti ramadee nama jenneta Eden keessaa gadi baase. Kana jechuun namni cubbuu yoo hojjete jireenya bara baraa hin qabu. Mukti jireenyaa sun maal yoo jettan mukti jireenya kennu sun Iyyesuus ilma waaqayyoodha. Dhaggeeffadhu kana sitti hima. Akkana jedha Uumaa boqonnaa 3:22. Ergasii waaqayyo gooftaan kunoo namni amaaf gaarii beekuu isaatiin nu keessaa akka isa tokko ta'eera. Ammas harka isaan hiixate ija muka jireenyaa immoo fudhatee nyaachuun bara baraanis jiraachuun isaaf hin ta'u jedhe. Bara baraan jiraachuun ija muka jireenya kennu sanarraa nyaachuun isaaf hin ta'u. Mul'ata Yohaannis boqonnaan 2:7 akkana jedhe. Namni gurra qabu isa afurii qulqulluun waldoota kiristaanaan jedhu adaga'u. Isa mo'eef muka ija isaa nyaatanii jiraatan isa jannata waaqayyoo keessa jirutti nyaachuun isaaf hin ta'a jedha. Mukti jireenya kennu isa jannata Eden keessa jiru sana jannata waaqayyoo keessaa sana nyaachuun isaaf hin ta'a jedha. Jireetu mul'ata boqonnaa 2:14 waa'ee muka jireenyaa sana. Warri uffata isaanii miiccatan gammadan. Isaan muka jireenya namaaf kennu bira ga'uudhaaf aboo qabu. Karaa sanaanis mandarichatti ol hin galu. Karaa sanatti jireenyichatti ol hin galu. Kanaaf iyyuu Addaam utuu hin kufne ta'e mootummaan waaqayyoo kan jireenyi bara baraa tolakkate ni agarsiisa. Ilaa fi'oo tokko waan tokko isinitti hima. Jireenyi bara baraa kanaaf iyyuu mukti jireenyaa inni jedhamu sun jireenya bara baraa karaa irra galan Iyyesuusidha. Kanaaf waa'ee Iyyesuus kiristoos dubbata. Kutaa sana keessatti waa'ee Iyyesuus kiristoos kan nutti mul'a. Egaa akkas ta'e mukti nyaatanii irraa amaaf tolaa baran maal isa jedhuuf raajicha Daani'eel boqonnaa 12:4 wajjin ol qabsiifnee guyyoota biraa kutaa kan biraa keessatti ilaalla. Kanaaf eessa jirtan gaaffii waaqayyooti? Yeroo baay'ee namoonni yaada waaqayyo keessa jiraachuun barbaadan waaqayyo garuu ilmaan namaan eessa jirtanidha. Eessa jirtaa waaqayyoof gaaffii kanaaf deebii kenna. Lammaffaa irratti gaaffii waaqayyo nu gaafatu maalidhamne obboleessi kee eessa jira jedha. Waa'ee obboleessaa ilaalaa turre. Obboleessi kee eessa jira jedhee waaqayyo roonni ilmaan namaaf gaaffii gaafatu ilaalaa turre. Kanaafiyyuu akkana jedhe waaqayyo qaayiniidhaan. Qaayin jedhe seera uumamaa boqonnaa 4:9 obboleessi kee eessa jira?
obboleessa koo maal ittan beeka obboleessa koo ana ta'e gaawadhe dhaggeeffadhu yeroo tokko tokko namni wanti amaa nama irratti hojjete waa'ee namaa keessa harka fudhata kanaafiyyuu macaafa qulqulluu Maatewos boqonnaa 26 lakkoofsa 47 irra gaafa ilaallu Yuudaan ilma namaa dabarsee kennuudhaan harka isaa dhiqate halleluyaa akkasa cubbuu keessaa hin qabnetti harka isaa dhiqate ilma namaa dabarsee kennuudhaan harka isaa dhiqate akkana jedhe sagaleen Yuudaa ilma namaa dabarsitee kennuudhaan halleluyaa ilma namaa dabarsee kennuudhaan harka isaa dhiqate obboleessi kee eessa jira kanarratti waan baay'ee kaafne irraa inni sadaffaan waaqayyoo maaliif dhiiga dhangalaafteedha kanaaf gaaffii dhiigaa dubbachaa turre dhiiga maaliif dhangalaafte macaafa qulqulluu uumaa boqonnaa 4 lakkoofsa 10 irratti gaaffii dhiigaa kaafneera eessa jira obboleessi kee innaan obboleessa koo hin beekuedha innaan dhiigni obboleessa kee Aabel lafaa gara kootti yaa'edha halleluyaa lafaa gara kootti iyyataa'e kanaaf kana booda ati jooraa taata'e namni beenyaa waan hojjetuuf gatii dadhabbii isaa hin ergatin naf waanteef waaqayyo beenyaa namaa hin kenna waanteef gatii namaa hin kaffala waanteef amaa boonus tolaa goonuuf waan hojjennuuf guyyaa tokko gatii isaa fudhachuun keenya hin oolu waanteef dhiigni obboleessa kee Aabel lafaati gara kootti yaa'e dhiigni gatii akka inni qabu dhiigni gati jabeessa akka ta'e waa'ee dhiigaa wantoota gurguddaa ilaalleera gantummaas bara san akka jalqabe isarraa horaanni addunyaa kanaa deebiima mul'atu horaanni addunyaa tokkoffaa biyyoota dhiyaan jalqabe horaanni addunyaa lammaffaa immoo bara naasii jarman Adolfi Hitler fayyidaan hojiirra oolee bara ammaa kana keessa immoo horaan addunyaa sadaffaaf shakkii gurguddaan jiru kana horaanni addunyaa tokkoffaa yeroo sana jalqabe kanaafi waa'ee horaan addunyaa sadaffaa yeroo ammaadhaaf shakkiiwwan gurguddaan akka biyyaatti jiruun addatti yeroo sana gantummaanis bara sana jalqabee dhiiga olii dhangalaasuunis bara sana jalqabe addaam booda ijoolleen addaamirraa dhalatan qaayiniif Aabel olii isaanii irratti waraana banuurraan qaayin dhiiga obboleessa isaa Aabel akka dhangalaas ilaalaa turreera dhiigni maal kan jedhuuf ilaalleerraa dhiigni kan ittiin cubbuurraa fayyan Lewoota boqonnaa 5:17 ilaalleerra Ibroota 9:23 ilaalleerra mallattoo ittiin du'a oolanii dheenneerra dhiigni ragaadha jennee uumaa boqonnaa 4 walitti qabne egaa arraa qabxiin ijoon irratti ilaallu wanti ati gochaa jirtu kun maal jedhe waaqayyo gaaffii waaqayyo kanaaf deebii kenne waaqayyo hojii nuti hojjennu nu gaafata maal hojjetta wanti ati gochaa jirtu maaliidha akkana jedhe waaqayyo uumaa boqonnaa 4:10 irratti qaayiniidhaan akkana jedhe wanti ati gochaa jirtu kun maali jedheetu yeroo inni gaafatu argina yeroo tokko tokko namoonni wanti isaan gochaa jiran wanta jireenyatti geessu fakkaata garuu kan jireenyaa miti macaafa qulqulluu keessaa namni wal dhaalchifatee arra wal dhaalchifattee waan garaa kee gochuu dandeessa narraan beekamtee waa gochuu dandeessa garuu guyyaatti ija namaa jalaa miliqanii bahuun danda'amu illee guyyaatti ija waaqayyo jalaati miliqanii bahuun hin danda'amne dhufuudhaaf jira fakkeenyaaf isarraa mootota boqonnaa 4:6 gaafa laallu gaaf tokko adi manaa Yerobiyaam akkana jette Rehoobiyaam ilmi Nebaati abboonni waan cabseef fuula ayirraa jecha raajii waaqayyo tokko dura dhaqu waan sodaateef haadha manaa isaatiin akkana jedhe mee Abiyaan ilmi koo dhukkubsateera waan ta'eef ana abboonni cabseera maal jedheen ija isaatti ba'a kanaafiyyuu dhaqeetii akka gootu jennaan ergaa waaqayyo irraa naa dhagayyi kottu waa'ee Abiyaa ilma koof garuu haadha manaa biraa fakkaadhu dhaqi haadha manaa akka ta'uu kee wal dhaalchifadhu dheetu haadha manaa isaa kana akka ishee wal dhaalchifattee dhattuuf erge yeroo isheen kaatu aayin dulloomeera iji isaa foonii kun lafan argu kanaaf yeroo isheen asii kaatu waaqayyo immoo ergaa itti mee ayirraa jechatti akkana jedhe waaqayyo haadha manaa yeroo biyyaan dubartii biraa fakkaattee wal dhaalchifattee gara kee dhufaa jirti yeroo isheen dhuftu waaniiti wanta isheen dhufteef itti medhee waaqayyo ergaa kana qulqulleessee itti bara keenya keessa raajota jira waan baay'eetu shawwada waan baay'eetu isaan wal dhaalchisa sababni isaa maal beektaa jilban qaban waaqayyo harkaa mul'ata banamaa samii banamaa harkaa ergaa qulqulluu fuudhaa waan hin jirreef kanaaf iyyuu yeroo isheen dhuftee baarra geesse ara manaa yeroo biyya madhamanaa dubartii biraa fakkaattee wal dhaalchifachuu dhuftee akkasiin jedha waaqayyo gara manaatti gaafa galtu Abiyaan ilmi kee du'ee si eegadhatte awwaalte ergaa jireenyaa fuutee galuudhaaf
ergaa duwaa fuutee galte dhaggeeffadhu. Namooti baay'een jireenya barbaadutti tikkeetti duwaa fuudhaa jiru bara kana keessa. Wantati gochaa jirtu kun maal jireenyaaf hin mala? Wantati gochaa jirtu kun maal jireenyaaf hin mala? Maal baatta garaa kee keessatti? Waan namaa moo waan qulqulluu baattaati? Wantati garaa kee keessatti baachaa jirtu kun waan qulqulluudha? Waaqayyo kanas gaafata. Maal baatta garaa keetti maal yaadaa oolta? Olii kee, obboleessa kee, fira kee, lammii kee maal yaadaa oolta? Arra waaqayyo kana jiru. Waan ati gochaa jirtu maalidha? Gaaf tokko sareedhaaf arbata ol duukaa ulfaa'e. Sareeni ji'a sadiitti dhaltee saroota baay'ee guddiftee ammas irratti dhaltee guddiftee ala sadaffaa ulfoofte. Kana gidduutti akka arbii ulfatee deetti gara arbaatti fiigdeetu dhaqxee akkana jette arbaan. Ulfatoo kee of amantaa ammati jette. Maaliif ennaan yerooti garaatti baachuu jalqabdee duukaa jalqabneette. Ergasi aan ilmoolee baay'ee dhalee saroota baay'ee qabaa jette. Ammas immoo kunoo garaatti baachaa jiraa jette. Amma dhaqeetu of qorachiis malee waan ati garaatti baattu kuni maal akka ta'e hin beekamu jette. Ennaan arba akkana jedhe. Ilaa waa itti daawwachuu qabdu waa tokkotu jira. Ennaan ati sareedha ani immoo arbaa jedhe. Ani kana garaatti baadhu sareetu hin taane arbaa jedhe. Kanaaf ani waggaa lamattan ilmoolee godhadha jedhe. Gaafa ilmoolee godhadhu ilmoon godhadhu kana biyyatitti yaa'ee ilaalaa jedhe. Lafa sochoosaa jedhe. Yeroo deemu miidhagaa jedhe. Turiizimiidhaaf fayyadaa jedhe. Kanaafiyyuu waan ati garaatti baattu waan ati garaatti baadhu tokko miti jedhe. Obboleessa ko, obboleettii ko, fira ko, lammii ko. Maaltu jira garaa kee keessa? Maal yaadaa jirta garaa keetti? Maal baachaa jirta? Waaqayyoo isas gaafata. Maal baatta garaa keetti siin jedhe Waaqayyo. Namooti baay'een waa namaa mul'ata guddinaaf hin taane garaatti baatu. Mul'ata jireenyaaf hin taane garaatti baatu. Waan ati garaatti baattu kun maalidha? Waan ati garaatti baattu kun maal? Kun gaaffii Waaqayyoodha. Gaaffii Waaqayyoo kanaaf deebii kenna. Waan ati gochaa jirtu kun maali? Akkana jedha Anbaaqoon boqonnaa lama lakkoofsa 17. Dhiiga namaa dhangalaafte, biyya balleessite, mandarootaa fi wanta isaan keessa jiraatan hundumaa waan barbadeessiteef inni ati Libaanoon irratti humnaan kaate sitti hin galagala. Isa bineensota caakkaa balleessiteefis naasuu sitti dhufan. Dhala namaa isa akka fakkaattii isaatti uumamani bineensota caakkaaf yeroo Waaqayyo dubbatu argina. Kanaaf macaafa qulqulluu keessatti namni waan facaase akka ammatu hin seenaa. Namni waanuma facaase ammachuudhaaf jiraadha. Galaatiyaa boqonnaa 6 lakkoofsa 7 irraa gaafa dubbifnu. Namni waanuma facaase ammachuuf jira. Ati boqqolloo lafa buuftee xaafii irraa hin galfattu. Qoraattii irraa immoo jamidhaan hin galfattu. Namni waan facaase ammachuudhaaf jira. Haadho ko, guyyoonni ati fuulirraa qabdu kun waan irra facaafte si biqilcha. Hamaarra facaafte gaarummaa irraa galfachuu hin dandeessu. Waan ati irra facaafte si biqilcha waan ta'eef galgala kee hin balleessin. Arra Waaqayyo maal gochaa jirta siin jedhe. Kanaafi namni waanuma facaase ammachuudhaaf jira. Hiriyoota lama tolitti dhufee inni tokko hiq jedhee bo'ee gaafuma argu. Maaliif boossaannaa gaafannaan inni waaddeenyaan isaa sun gaafa gaafatu eessuma kootu na duraa du'ee jalamaan darbee. Maaliif boossa reetaa daa maal hin jajjabaannee mayyoonnaan abbee birri 200,000 naa kennee du'ee jedhe. Erga akkattee immoo bo'oo maal si barbaachisa reesiin isanni sii kenne kana maal godhi ittiin hojii hojjedhu. Jedhee gorsa. Kana qofaa itti fayyadamnaan torbee lamaan darbee teessuma tokko inni irraa du'ee. Maaliidha rakkoo maarii qabannaan anamma waa'ee du'e isaanii sitti maan jiru jedheennaan innis birrii 100,000 naa kennee du'ee. Maarree erga du'e isaaniif si gaddisiifne ta'e maallaqa osii kennan immoo maaltu si gaddisi jedheennaan isan eessuma lama qabu. Isan eessuma lama qofaa qabuun bo'ee maalinnaan utuun eessuma baay'ee qabee fayyadamaan taa'e. Dhaggeeffadhu. Dhalli namaa kan inni biyya lafaarra jiraatu tokko balleessa ofii jiraachuuf. Badaa namootaaf yaadee karoora qulqulluu qabaatee sammuu qulqulluu qabaatee yaadee qulqulluu qabaatee waa'ee dhalootaa gaarummaa yaadee bu'aa jira miti. Waaqayyo gaa maal gochaa jirta siin jedhe. Ati garaatti amaa baattee deemtamu waan gaarii baattee deemta. Gaaffii Waaqayyoof deebii kenna. Haadha kanarra sagalee Waaqayyo kanarra dhaabbadheen kadhannaa amantii tokko sii kadhadha. Na duukaa kadhadha. Hin kadhanna. Ati Waaqayyoodha. Jiraataan akka keenya jiru. Jabaadha, beekaadha.
waaqa gaarii waaqa hunduma ol jirtu galanni fulfinni bara baraan siifa ta'u. Gaaffii nu gaafatte gaaffiin kun gaaffii ulfaataadha. Garuu siif salphaadha. Eessa jirtu? Obboleessi keessa jira, ollaan keessa jira. Maal gochaa jirtaa itti nu gaafatte? Dhiigis maaliif dhangala'ee nu gaafatte? Gaaffiin kun gaaffii guddaadha. Nama jajjabaatee deebisuu danda'u akka taanuuf ayyaanni nuuf baay'atu. Wanti sagalee kee dura dhaabbatu inni hamaan qilleensa laqabee lafa qabee samii qabee kan jiru maqaa namicha Naasireti Yesuusiin sammuu namaarraa mana namaarraa rukutamu. Gaarummaan kee dhaloota keenyaaf irreen kee dhaloota keenyaaf bara keenyaaf ola ga'u. Waa namaa cabsii dhaloota keenyarraa. Isa akka namni garaatti summii baatu godhe isa yaada namaa olii gadi macaasa qajeelummaa nama keessaa fuudhee kaa'e amaan gara namaa keessatti akka baay'atu godhe humna daabloos afurota hamaa sana isa guyyoota bara dhumaadhaaf haddoo adabaatti hidhamee jiru sana har'a afur isaan ergamtoota isaatiin biyya lafaa bitee jiru kana arraa kaasee gooftaa Yesuus mana namootarra hidheera kan hidhame haa ta'u. Dhalli namaa bineensa ta'e jalaatti summii baatee yaada qajeelaa dhabee jireenya olii olii isa dabarsee du'atti qalbii olii du'atti salphinatti laachaa oola. Ilaara labaatirraati. Dhaloonni kun gargaaramu akka danda'an namni addunyaa kana moo hundura of mootu salphaadha. Of mootu waayee barbaachisaa waan ta'eef namni of moo akka danda'u jireenya samoo akka danda'u kaayyoo samoo achuu akka danda'u mul'ata samoo achuu akka danda'u maqaa Yesuus Kiristoosiin dhaloota keenya gargaare. Isa amaa sana qabe biyya keenyarraa. Isa dhaloonni akka ol jibban dhaloonni akka ol nyaatan dhaloonni akka ol fixan isa godhu kana humna hamaa qabe biyya keenyarraa haqabamu hangoon daabloos haqabamu biyya keenyarraa hidhe humna hamaa kan hidhame haa ta'u afurri hamaan sun haidhamu. Qajeelummaa nama keessaa fuudhee kan kaa'u nagaa nama keessaa fuudhee kan kaa'u mul'ata nama keessaa fuudhee kan kaa'u jireenya nama keessaa fuudhee kan kaa'u kaayyoodhaaf sammuu qajeelummaa fuudhee nama keessaa fuudhee kan kaa'u inni hamaan sun arraa kaasee lafa jirutti dhamaa ta'u yaada kee keessa nu jiraachise bara gadhee kanatti dhullaate utuu akkasitti jirru yoo dhufte utuu akkasitti jirru yoo mul'atte dhaloonni adaba cubbuudhaaf. Adaba du'aadhaaf saaxilamu kanarraa jalqabee biyyi keenya dhaloonni keenya utuu yerootti eeggatu waan jalaa ba'uu qabu jalaa ba'uu dadhabe cubbuun ammayyuu mana namoota baay'ee irra jira harakka namoota baay'ee keessaa dhiiga namaa tiyyaa boorsaa namoota baay'ee keessaa dhiiga namaa tiyyaa biyya keenya yoo yaadatte qajeelummaadhaan yoo biyya keenya ilaalte garuu dhaloonni daandii qajeelummaatti dhufa biyya keenya ilaali yaadadhu hamaatti dabarsitee nu laatin utuu mootummaan kee lallabamu. Utuu wangeelli dhugaan biyya kana keessaa lallabamu biyyi keenya adaba du'aaf hin oolin biyyi keenya adaba du'aaf hin saaxilamin biyyi keenya adaba du'aaf hin ta'in gooftaa Yesuus biyya keenya yaadadhu nu gargaare kan hundumaan gootas yaa galatu yoo dhuftes yoo dhufne jireenya bara baraatti nu yaadadhu maqaa namicha Naasireti Yesuus hojjeta Waaqayyoon ameen. Waaqayyo sina eebbisu jechaa arraa hojjettootaatiif immoo hundumaa Waaqayyo isaan eebbisu obboleettii koo. As istuudiyoo mo'atti na faana jirtu roobsaan darajjee waaqayyo ishee eebbisu jecha amma torbanitti nagaatti kan isiniin jedhu gaaffii waaqayyoof deebii kennu.